Ibroo waliqqabaa boordii dhimma shari'aa baankii Raammis, kabajamoo obbo Yahyaa Ahmad waliqqabaa boordii deeggarsaa fi hordoffii baankii Raammis, kabajamoo obbo Ali Ahmad pirezidaantii baankii Raammis, miseensota kaabinee bulchiinsa Dirree Dawaadhaa, kabajamtoota ulamaa'oota fi ustaadoota keenya qaqqaalii, akkasumatti illee jaarsolee biyyaa, manguddoowwan keenya, abbootii gadaatii fi haadholee siinqee, abbootii sheerii baankii Raammis, kabajamtoota affeeramtootaa fi hirmaattoota waltajjii eeyba baankii Raammis, hundi keessanuu waamicha keenya kabajjanii cidha baankii Raammis irratti hirmaachuudhaaf asitti waan argamtaniif guddifnee isin galatoonfannaa. Baga nagayaan dhuftan, anaa dhufuun isiniin jaa. Akkuma beekamutti gaa sagantaa jalqabnu hunda keessatti du'aayiidhaan jalqabna, du'aayiidhaan cufna. Kun aadaa kanaan dura qabnuu fi fuula duraaf illee ittiin hojjennu waan ta'eef, eebba sagantaa baankii Raammis ammaan tana suduudaan gara eebba manguddoonni nuu godhaniin gara baniinsa sagantaatti kan achi deemnu ta'a jechuudha. Kabajamtoonni sheekowwan keenyaa fi manguddoowwan eebbaaf akka gara waltajjiidhaa nu dhuftan isin gaafanna. Sagantaa tana gaa sheekowwan keenyaa fi manguddoowwan keenya du'aayiidhaan eeganuuf bananiin booda gara riivaanii muriinsaatti achi dabarree suduudumaan gara eebba sagantaatti kan itti fufnu ta'a. Sheekowwan ammaan tana maqaa isin yaamne gara waltajjiidhaatti dhufuudhaan eebbaan akka saganticha nuuf bantan kabajaadhaan isin gaafanna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ራሚስ ባንክ እስላማዊ ብቻ ሆኖ ከተመሰረቱት ባንኮች ሶስተኛው ነው። አላህ ያክብረው። ክብረት አስፈላጊ ነው። አላህ ያጠናክረው። አላህ ያግዘው። ባንክ መመስረት ጥሩ ነገር ነው። ባንክ መመስረት አስፈላጊ ነው። ቀጣይነቱ ላይ መስራት ግን በጣም አሳሳቢ ነውና ሁላችንም ጠንክረን ሁሉንም እናግዘው። የበረካ ባንክ አላህ ያድርገው። የሚያድግ፣ የሚበለጽግ፣ የሚፋፋ፣ የሚከብር፣ ሁሉንም የሀገራችንን ክፍል የሚያካትት፣ የሚዳስስ አላህ ያድርገው። እዚህ የተገኛችሁም በቀጥታም በተዘዋሪም ከጀርባም በፊት ለፊትም ይህንን ባንክ እና ሌሎችንም እስላማዊ ባንኮች እንድታግዟቸው፣ አላህም እንዲያግዛቸው ዱዓ እንድታደርጉላቸው፣ ከጎናቸው መቆምም እንድትችሉ በዚህ አጋጣሚ ከዱዓ ጭምር ከአደራ ጭምር አሳስባለሁ። በመጨረሻም ይህንን ባንክ የተባረከ ባንክ አላህ ያድርገው። ለሀገር የሚጠቅም፣ ለወገን የሚበጅ፣ ትልቅ ትርፍ የሚያመጣ፣ ቀጣይነት ያለው፣ ሁሉም የሚወደው፣ በብቃትም በጥራትም ሁሉንም ሊያዳርስ ሊያካትት የሚችል ዘለቄታ ያለው ባንክ እንዲሆን አላህ ያግዛችሁ፣ አላህ ይርዳችሁ እላለሁ። ጀዛኩም ላሁ ተዓላ ኸይረን። ወሰላሙ ዓለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱሁ። بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga gammadnee, baga gammaddan hundi keessanuu. Guyyaan har'aan tanaa guyyaa seenaati, guyyaa guddaadha, guyyaa gammachuuti, guyyaa baankiin Raammis baankiin dhalarraa bilisa taate bu'aa bayii hedduu keessa dabartee baniinsa guyyaa har'aa Rabbi nuun eegee guyyaa jabaadha jechu, guyyaa seenaati. Baga Rabbi kanaan nuun ga'e, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbi haa galatoomu eega jenne boodaan, Rabbiin akkuma jalqaba tolche kanatti baankii bakka geessu Rabbi nuu haa godhu. Baankii dhaabuu jechuun guyyaa tokko dhaabanii biraa deemuu miti. Du'aa'ii godhaa jechuunis du'aa'ii qofaa miti. Du'aa'iis godhaadha, jabaata. Namni as nuu dhuftan kun hundinuu baankii tana har'umarraa namuu banattanii akka itti fayyadamtan. Baankii jechuun namni yoo sossoosin bananii biraachi deemanii hin taatu jechuudha. Qabdanii keessumoonni keenya kabajaa hundinuu. Baankii tana bira dhaabbattanii akkuma guyyaan har'aan tanaa gammachuu kanatti booddeen isiitis baankii gammachuu akka taatu Rabbiis ni kadhannaa. Rabbi nu gargaara, isinis namootu akka nu bira dhaabbattan, akka baankii tana bira dhaabbattan hadaraa jechaadha. Baankii barakaa Rabbi nu haa godhu. Baankii biyya guddiftu Rabbi nu haa godhu. Baankii ummanni ittiin dagaagu Rabbi nu haa godhu. Baankii karaa Rabbiin jaalatu irratti, karaa dhalarraa walabaarratti irratti ummanni hundi itti fayyadamu Rabbi haa godhu. Baankii jechuun baankii biyyaati, baankii biyyeeloo isaati. Kanaafuu baankii tana namni hundinuu du'aayis godhaadha, akka bira dhaabbatu hadaraa jechaadha. Rabbiin bakkaan nuu haa gahu jechaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله قالت ربي قالتنا بقى قمدان بقى ربي نقم بچيس ولمانو يرو ديرا اتيادو ترى بانكي دلال رابلسا بيتين تنا خيستي بانكي دلال رابلسا أرقمون ترى إيجا جرجيرمني موتما دوفه بانكي دلال رابلسا أرقمو ودف قمچو قدو نتدا قم يچول أكما لبسي موتمان دبرسيتين ولتي دوفنه baankii tana hundeessuudha. Namoonni yaada duraa lafa haa isanirraa tokko waan taaneef gammachuun irra nutti dhagahamte. Baankiin bakka tana ga'uudhaaf gammachuu guddoo nutti dhagahama. Dhimmi biyya teenya tana keessatti ummanni islaamaa qooda silaa argatu baankii dhalarraa bilisatti tajaajilame hongawaa turee jechuudha. Galata Rabbii galchine eega san booda mootummaa teenya tajaajiirama tana fiddeef galata guddaa galchinaa. Baankii teenya tana baankii fuulduratti deemtu tagartee ammallee fuulduratti kheyrii ummataa fidu ta biyyoolessi biyyoota ummata isaanii tajaajiltee ummata isii khaddamtu Rabbi nu haa godhu, Rabbi fiixa nu haa baasu. Galatoomaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hedduu galatoomaa Sheekh Hamid Musa akkasumatti Abu Najib akkasuma Sheekh Muhammad Aliyyi ulfaadhaa fayyaataa iddoo keessanitti deebi'aa. Arra guyyaa gammachuudhaati gaa'ii kana jidduutti namoonni maqaa keessan daganne kan irra utaallee yoo jiraannes gammachuudhaan nu godheeti afoonaa lillaahi. Kanatti aansuudhaan suduudhaan gara sagantaa baniinsaa kabajamoo pirezidaantiin baankii Raammis haasawa baga nagaan dhuftanii akka nuuf godhan kabajamoo pirezidaanticha baankii Raammis obbo Ali Ahmad gara waltajjiidhaatti afeerree isaanis haasoo isaaniitti aansee adde Adaanech Abeebee kantiibaa magaalaa Finfinneedhaa kan afeeran ta'a. እሺ ገለቶማ አመሰግናለሁ። የተከበሩ የገንዘብ ሚኒስቴር ሚኒስትርና የብሔራዊ ፋይናንሻል ኢንክሉዥን ካውንስል ሰብሳቢ ክቡር አቶ አህመድ ሺዴ፣ የተከበሩ የከተማ ልማትና ሚኒስትር ክብርት ጫልቱ ሳኒ፣ የተከበሩ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ ምክትል ገዢ ክቡር አቶ ሰለሞን ደስታ፣ የተከበሩ የአዲስ አበባ ከተማ መስተዳደር ከንቲባ ክብርት ወይዘሮ አዳነች አቤቤ፣ የተከበሩ የድሬዳዋ ከተማ መስተዳደር ከንቲባ ክቡር አቶ ከድር ጀዋር፣ ክቡራን ሚኒስትሮችና የመንግስት ኃላፊዎች፣ ዑለማዎች፣ የተከበራችሁ የራሚስ ባንክ ባለ አክሲዮኖችና ቤተሰቦች፣ ከዚህ በመቀጠል ክብርት አዳነች አቤቤ የአዲስ አበባ ከተማ መስተዳደር ከንቲባ ንግግር እንዲያደርጉልን በአክብሮት ወደ መድረክ እጋብዛለሁ። Kabajamtoota guyyaa baniinsa baankii Raamis irratti argamtan hunda keessaniin baga gammaddan bagatti sin ga'ee jechuun barbaada. Baankiin Raamis jijjiirama kana keessatti kallattii hordofaa jirru keessaa bu'aa akkanaa fiduudhaaf haala dandeechisutti fayyadamee baankii banamaa jirudha. Jijjiiramni hordofaa jirru ummanni keenya hundumtuu haala fi barumsaa fi seera amantaasaa haala eeggateen dinagdee keessatti gahee isaa akka taphachuu danda'u, akka hirmaatu, akka biyya jijjiiruu danda'u, qabeenya isaa akka guddisuu danda'u, biyyas akka guddisuu danda'u haala mijeessuudhaaf kan kallattiin hedduu kaa'amee fi gara imaammataatti jijjiiramee hojimmaatanis deeggarame waan ta'eef baankiin kunis haala kanatti fayyadamuudhaan yeroo banamu baankii afuraffaati. Baankiin Raamis ummata musliimaa osoo haalli Barumsa amantaasaa, seerri amantaasaa eeggamee, haala kanaan immoo gufuun wayiyyuu odoo isa hin qunnamin dinagdee keessatti ummanni akka hirmaatu, akka of jijjiiru, akka naannoo isaa jijjiiru, akka haala isaa jijjiiru gahee isaa ni taphata jennee eegna. Ka'umsanis akka magaalaa Finfinneetti nu wajjin hojjechuudhaaf proposal dhiyaatee irratti mari'annee waliin hojjechuutti jirra. Sochii dinagdee keessatti godhuu fi kaayyoo isaa galmaan gahuudhaaf deemu keessatti magaalaan keenya, magaalaan Finfinnee, deeggarsa barbaachisu hundaa kan taasisuuf ta'uu carraa kanaan isin mirkaneessuun barbaada. Irra deebi'ee bagattiin sin ga'ee, baga gammannee, baga gammaddan jechuun barbaada. Ulfaadhaa, galatoomaa. Kabajamtuu aadde Adaanach Abeebee, kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee, baay'ee galateeffannaa. Itti aansuudhaan ribbon kutuu qabna waan taateef, otoo aadde Adaanachi illee deemin, yeroo isaan gadi bu'an VIP bakka jirtanii hin kaatanii achi kabajamoo Sheekh Hajji Ibrahim Tufaa ni kaatu, kabajamoo Sheekh Amin Sitti makamtuu dhufnee ribbon murree baankii Raammis ifatti eebbifnaa jechaadha. Baankiin Raammis haala kanaan ribbon isaa muramee jira. Dameewwan 19 ifatti baankiin Raammis banamee jira. Baankiin keessan Kabajamoo pirezidaantiin keenya, kanatti aansuudhaan hirmaattoota waltajjii tanaatiin baga nagaan dhuftan jechuun haasawa qopheeffatan kanatti aansuudhaan kan gaggeessan ta'a jechuudha. Kabajamoo pirezidaantii obbo Ali Ahmadiin baga gara waltajjii dhuftan itti fufaan isin jaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። የተከበሩ የገንዘብ ሚኒስትርና የብሔራዊ Financial Inclusion Council ሰብሳቢ ክቡር አቶ አህመድ ሽዴ፣ የተከበሩ የከተማ መሰረተ ልማት ሚኒስቴር ክብርት ጫልቱ ሳኒ፣ የተከበሩ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ ምክትል ገዢ ክቡር አቶ ሰለሞን ደስታ፣ የተከበሩ የድሬዳዋ ከተማ መስተዳድር ከንቲባ ክቡር አቶ ከድር ጀዋር፣ የተከበሩ ሼህ ሐጂ ኢብራሂም ቱፋ፣ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት ፕሬዝደንት፣ ክቡራን ሚኒስትሮችና የመንግስት ኃላፊዎች፣ ዑለማዎች፣ የተከበሩ የራሚስ ባንክ ባለአክሲዮኖችና ቤተሰቦች፣ ጥሪ የተደረገላቸው እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ የረዥም ጊዜ ልፋትና ጥረታችን ፍሬ አፍርቶ ዛሬ ከወለድ ነፃ የባንክ አገልግሎት ለመስጠት ሙሉ ዝግጅቱን አጠናቆ ስራ የጀመረው ራሚስ ባንክ የመክፈቻ ስነ ስርዓት ላይ የተገኛችሁ እንግዶቻችን እንኳን ደህና መጣችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። በዚህ ታሪካዊ ቀን የባንኩ የመጀመሪያ ዋና ስራ አስፈጻሚ ሆኜ እዚህ በመገኘቴና ራሚስ ባንክ ስራ መጀመሩን በማብሰሬ ከፍተኛ ደስታ ተሰምቶኛል። በድጋሜ እንኳን ደስ ያላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። እነሆ አይቻልም የተባለው ተችሎ፣ ሩቅ ነው የተባለው ቀርቦ የዛሬውን ቀን ለማየት በቅተናል። ይህም ሲባል ለዛሬው ጣፋጭ የድል ቀን ለመድረስ የተከፈለው መስዋዕትነት ቀላል ነው ማለት አይደለም። በገንዘብም በጉልበትም እንዲሁም በእውቀት የተከፈለው፣ የተበረከተው፣ የፈሰሰው በቃላት ሊገለጽ ከሚችለው በላይ ነው። ይህ ጉዞ ያስተማረን ነገር ቢኖር የማይቻል ነገር የሌለ መሆኑን ነው። ይህም ዓላማ ኖሮ፣ ራዕይ ተሰንቆ፣ ቡድን አደራጅቶና አቀናጅቶ መምራት ከተቻለ ሁሉም እንደሚቻል በተግባር ለማየት ችለናል። በዚህም አጋጣሚ የራሚስ ባንክ አደራጅ ኮሚቴ፣ የዳይሬክተሮች ቦርድና ማኔጅመንት፣ የባንኩ ባለአክሲዮኖች በጋራና በቅንጅት ለሰሩት አስደናቂ ስራ ከልቤ ለማመስገን እወዳለሁ። ክቡራንና ክቡራት፣ ራሚስ ባንክ በኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ በተሰጠው የባንክ ስራ ፈቃድ መሰረት በሀገራችን አራተኛው ከወለድ ነፃ ባንክ በመሆን አገልግሎቱን እነሆ ዛሬ በይፋ ጀምሯል። ባንካችን በሀገራችን ያለውን የቁጠባ ባህል በማበረታታትና ካፒታል በማሰባሰብ ለሰፊው ማህበረሰብ አማራጭ እና ተደራሽ የሆነ የባንክ አገልግሎት በመስጠት በፋይናንስ ዘርፉ የሚጠበቅበትን ጉልህ ድርሻ ለማበርከት ዝግጅቱን አጠናቋል። ባንካችን በቀጣይነት የአገልግሎት ዘርፎቹንና ተደራሽነቱን በማስፋት የባንክ አገልግሎት ያላገኙ የማህበረሰባችን ክፍሎች አገልግሎቱን እንዲያገኙ በማድረግ ሀገራዊ የኢኮኖሚ እድገትን የመደገፍ ታላቅ ሀገራዊ ኃላፊነት የተጣለበት መሆኑን እናምናለን። የባንካችን ዓላማ ግቡን ይመታ ዘንድ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ በምስረታው ሂደት ለሰጠን ድጋፍና በራሴን እገዛ በራሴና በባንኩ ስም ለመሰግን እወዳለሁ። ባንካችን ስራ የሚጀምርበት ይህ ወቅት የሀገራችን የፋይናንስ ሴክተር ተወዳዳሪና ተደራሽ ለማድረግ የባንኩን ኢንዱስትሪ ለውጭ ሀገር ባንኮች ክፍት እንዲሆን የተወሰነበት ጊዜ በመሆኑ በዚህ ሁኔታ ውስጥ ተወዳዳሪ ለመሆን ከፍተኛ ጥረት ማድረግ ይጠበቅብናል። በዚህ የውድድር ጊዜ ውስጥ ተወዳዳሪ ሆኖ ለመቀጠል የሚቻለው በዘመናዊ ቴክኖሎጂ የተደገፈ አሰራርና ብቃት ያለው በአግባቡ የሰለጠነና ቴክኖሎጂ የታጠቀ ብቁ የሰው ኃይል በማዘጋጀት ከውጭ ባንኮች ጋር ለመወዳደር የሚያስችል ዝግጅት በማድረግ ብቻ ነው። ይህን ውድድር እንደ ስጋት ከመውሰድ ይልቅ እንደ እድል ወስደን ከሌሎች ባንኮችም ጋር በመተባበር ባንኩን ወደ ተሻለ ደረጃ ለማድረስ በትጋት መስራት አስፈላጊ ነው። ክቡራትና ክቡራን፣ የባንክ አገልግሎት የሚፈልገውን ሰፊው ማህበረሰባችንን በዘመናዊ ቴክኖሎጂ በተደገፈና በተቀላጠፈ የባንክ አገልግሎት መስተንግዶ በመስጠትና ተጨባጭ የሆነ ውጤት በማምጣት ማርካት የጋራ ፍላጎታችን ነው። ባንኩ ከሀገራችን ተሻግሮ በምስራቅ አፍሪካ ከወለድ ነፃ የባንክ አገልግሎት ማዕከል የመሆን ራዕያችንን ለማሳካት በትጋት እንሰራለን። ባንኩ የሰነቀውን ራዕይ ከግብ ለማድረስ እንዲችል ተገቢው መሰረት የተጣለና በቀጣይነትም ተገቢው ስራ የሚከናወን መሆኑን ስገልጥ በታላቅ ኩራት ነው። በሀገራችን ወደ 60% የሚጠጋው ህዝባችን በተለያዩ ምክንያቶች የባንክ አገልግሎት ተጠቃሚ ሳይሆን የቆየ ሲሆን ይህም የሚያመለክተው የባንኩ ዘርፍ ብዙ ያልተነካና ስራውን ለማስፋፋት የሚያስችል ከፍ ያለ እድል ያለ መሆኑን ነው። ከዚህ ማህበረሰብ ውስጥ ከፍተኛ ቁጥር የሚሸፍነው በእምነቱ ምክንያት ከባንክ አገልግሎት ርቆ የሚገኘው የማህበረሰብ ክፍል ነው ተብሎ ይታሰባል። ይህን እስካሁን ከባንክ አገልግሎት ርቆ ያለውን የማህበረሰባችንን ክፍል በሚያካትት መልኩ የባንክ አገልግሎቱን ተደራሽ ማድረግ የባንካችን አይነተኛ ዓላማ ነው። ባንካችን አዳዲስ አገልግሎቶችን በጥናት በመለየት ለደንበኞቹ ለማቅረብ ይሰራል። በመጨረሻም ራሚስ ባንክ ባደረገው አድካሚ የምስረታ ጉዞ ገንዘባቸውንና ውድ ጊዜያቸውን ጭምር ሰጥተው ከጎናችን በመሆን በከፍተኛ ትዕግስት የባንኩን ስራ መጀመር በመጠባበቅ ዛሬ ለደረስንበት ደረጃ ላበቁን የባንካችን ባለአክሲዮኖች ከፍ ያለ ምስጋናዬን አቀርባለሁ። በመጨረሻም ይህ ታሪካዊ ቀን እንዲሳካ ባንክ የማቋቋም ሐሳብ ከጥንሰሳው ጀምሮ ራሚስ ባንክ እውን እንዲሆን ደከመኝ ሰለቸኝ ሳይሉ ከፍተኛ ጥረት ላደረጉ የባንኩ አደራጆችና የዳይሬክተሮች ቦርድ የባንኩ ባለአክሲዮኖች በሙሉ የላቀ ምስጋናዬን ለማቅረብ እወዳለሁ። አመሰግናለሁ። ከዚህ በመቀጠል የባንካችን የዳይሬክተሮች ቦርድ ሰብሳቢ አቶ አብዱል ጃዋድ መሐመድ ንግግር እንዲያደርጉልን ወደ መድረክ እጋብዛለሁ። Obbo Ali Ahmed Ali pirezidaantii baankii Raammis baay'ee galatoonfanna. ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ወደ አማርኛ መለሳለሁ። በመጀመሪያ አፋን ኦሮሞtiin xiqqoo ergaa dabarsa. Dura irratti kabajamoo Ahmed Shidee ministeera. Maallaqaa kan Itoophiyaadha. Kabajamtuu Aadde Caaltuu Saanii, Ministeera Misooma Magaalaa, kabajamoo Obbo Kadir Jawaar, Kantiibaa Magaalaa Dirree Dhawaa, kabajamoo Obbo Salamoon Dastaa, Baankii Biyyaalessaatti Gavarnara itti aanaa, kabajamoo Obbo Dabalee Qabataa, Koomishinaa Gumruukaa kan Federaalaa, kabajamoo jaalatamoo Haaji Ibrahim Tufaa, Pirezidaantii Majlisa Federaalaa, kabajamoo Sheekh Amin Ibro, Shari'aa Boordii Baankii Raamis, Kaabinee Bulchiinsa Dirree Dhawaa, ulamaa'ota, abbootii aksiyoonaa, akkasuma ammaasis hirmaattota ayyaana miidhagaa kanarratti nu argamtan, hunda dura baga nagayaan nu dhuftanii isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan guyyaa har'aa kun guyyaa laffaatii yeroo dheeraa booda ni taati jechuun nama garii biratti shakkii fakkaattu, kan warri dukkana keessa dhaabbate dukkana keessa dhaabbatanii ifaa halaalatti harkan itti amananii qabeenya isaanii baasanii if kennanii, warri qindeessuus qindeessuudhaaf waan kanarratti ganamaa galgala dhamaanii asiin gahan, guyyaa yeroo dheeraadhaaf hawwaa turre, guyyaa kana baga ittiin geenye, baga gammaddanii jechuu barbaada. Guyyaa kun dhugatti guyyaa jabaadha. Baankiin teenya, baankii Raamis, baankii dhalarraa tajaajila dhalarraa bilisaa kennuudhaaf hawaasni dheebuu seektara faayinaansiitii fi diinagdeetiif qabu, qabeenya isaanii, yeroo isaanii, yaada isaanii, beekumsa isaanii haalaan osoo hin qusatin, osoo if hin qabin tan ittiin dhaabuudhaaf yaalii goone. As gahuudhaaf waggoottan sadeen afur nurraa fudhate. Dhugaa Rabbii yoo ka dubbannu taate, baankii Raammis dhaabuun nuuf, hawaasa qabeenya itti baaseef, warra qindeesseef, qaama mootummaa nu gargaareef, warra guyyaa tokkollee jabaadhaa nuun jee hundaaf barnoota ture. Barnoota ture, barnoota guddaa itti baran. Yoo Rabbii keenyaan taate, warri waan kana keessatti dhamaatanii, irratti laffaatanii, qabeenya keessan baaftanii nu cinaa dhaabbattanii as geessan, keessummoota keenya duratti haalaaniin isin galatoonfachuu barbaadaa. Baga guyyaa har'aatiin geessan ammallee irra deebi'ee jechuun barbaada. Kabajamtoota keessummoota keenya, baankii Raamiis arraan tana akkana waliin nu qabee, akka laga Raamisitti hunda keenya maallaqa jiru asii qusannee, akkuma laga Raamisirraa namuu bishaan waraabbatee dhugutti, baankii kanarraa namuu qooda fudhannee, akka shari'aan islaamaa yookaanis akka qur'aanni hadiisni lafa kaayetti, hundi keenyaahu kan rakkate katti gargaarru, kan cinqatees ka hafuura itti fudhachisiisnu, baankii Raamiis Rabbiin barakaa keessatti nu haa buusu. Baga gammaddan, baga gammanneen jechuu barbaada. Macarrashaa irratti obboleessa keenya jaalatamoo, keessummaa ammaa olaanaa yookaanis kabajamoo obbo Ahmad Shidee waltajjii haasawaa akka nu godhan gama waltajjiitiin afeeruu barbaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته። የተከበሩ ሼክ ሐጂ ኢብራሂም ቱፋ፣ የፌዴራል እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት ፕሬዝዳንት፣ ክብርት ወይዘሮ ጫልቱ ሳኒ፣ የኢፌዴሪ የከተማና መሰረተ ልማት ሚኒስትር፣ የተከበሩ አቶ ከድር ጆሃር፣ የድሬዳዋ አስተዳደር ከንቲባ፣ የተከበሩ አቶ ደበሌ ቃበታ፣ የጉምሩክ ኮሚሽን ኮሚሽነር፣ እንዲሁም የብሔራዊ ባንክ ምክትል ፕሬዝዳንት አቶ ሰለሞን ደስታ። የራሚስ ባንክ የስራ አመራር ቦርድ እና የባንኩ አመራሮች፣ በመጀመሪያ የራሚስ ባንክ የመክፈቻ ታሪካዊ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘቴ የተሰማኝን ልባዊ ደስታ ከልቤ እገልጻለሁ። ኩልጊን dhammaantiin ku aasasayaasha bangiga Ramis maalintan furitaanka bangiga Ramis bagaad farxad ku gaarteen soo dhawaadaan leeyahay. Kabajamtoota keessumoota keenya, guyyaa eebba baankii Ramis Rabbiin nu gahee baga gammaddan jedha. መንግስት ባለፉት ዓመታት የተለያዩ የኢኮኖሚ ሪፎርሞችን በመተግበር ኢኮኖሚውን ለማሳደግ፣ የግሉን ሴክተር የኢኮኖሚ ተሳትፎ ለማስፋት፣ በተለይ የተለያዩ የ financial sector ለማሳደግ የሚያስችሉ የሪፎርም ስራዎችን ሲያሳድግ ቆይቷል። በተሰራውም የሪፎርም ስራ ተከታታይ ጠንካራ እድገት በማስመዝገብ በሀገር ውስጥ የተፈጠሩ የተለያዩ የኢኮኖሚ ጫናዎችን እንዲሁም በዓለም አቀፍ ደረጃ የተከሰቱ ኢኮኖሚ ጫናዎችን ተቋቁሞ አሁንም ጠንካራ የእድገት አፈጻጸም ያለው ኢኮኖሚ እየተገነባ ይገኛል። ከዚህ በተጨማሪ የግሉን ሴክተር የኢኮኖሚ ተሳትፎ ለማሳደግ፣ የተለያዩ የውጭ ኢንቨስትመንቶች ወደ ሀገራችን እንዲገቡ፣ የውድድር አድማስ እንዲሰፋ የ opening ፖሊሲ እና የተለያዩ ዘርፎችን ለማሳደግ ከፍተኛ ጥረት ሲደረግ ቆይተዋል። በተለይ የባንክ ዘርፍን ለማሳደግ የተለያዩ የሪፎርም ስራዎች የ banking sector modernization በመሰራቱ እንዲሁም ከዚህ በፊት ገዳቢ የነበሩ የ banking sector ፖሊሲዎችን በመቀየር አሳታፊ የፋይናንስ ስርዓት ግንባታ ለማካሄድ የተለያዩ የሪፎርም ስራዎች ሲሰሩ ቆይተዋል። በእነዚህ በተሰሩ የሪፎርም ስራዎችም በአገሪቷ ውስጥ ያሉት የባንክ ቁጥሮች፣ የባንኩ ቁጥር፣ የባንክ branch ቁጥር በከፍተኛ ደረጃ እያደገ ይገኛል። የፋይናንስ ዘርፍ ተደራሽነታችንን ከጊዜ ወደ ጊዜ በከፍተኛ ደረጃ እያሳደግን እንገኛለን። የባንክ የተቋቋሙ ባንኮች የከፈቷቸው የተለያዩ branch ኦች ከማሳደግ በተጨማሪ የ banking sector digitalization ን ተግባራዊ በማድረግ የ mobile banking ን በማስፋት እንደ ቴሌብር አይነቶችን instrument በአዲስ ደረጃ በመዘርጋት ከፍተኛ የሆነ የ banking sector እድገት በማረጋገጥ ላይ እንገኛለን። በሀገራችን የ banking sector ለማሳደግ በተደረገው ጥረት ባለፉት 5 ዓመታት በ banking ዘርፍ ያለው የ deposit መጠን በከፍተኛ ደረጃ እያደገ የሚገኝ ሲሆን በአጠቃላይ ባንኮች የሰጡት የብድር መጠን ደግሞ በከፍተኛ ደረጃ አድጓል። በዚህ ረገድም የግሉን ሴክተር የብድር አቅርቦት በከፍተኛ ደረጃ በማሻሻል በአጠቃላይ በኢኮኖሚ ውስጥ የምናየውን እድገት ለማነቃቃት የሚያስችል የተለያዩ ስራዎች ተሰርተዋል። በተለይ የፋይናንስ አካታችነትን በከፍተኛ ደረጃ ለማሳደግ የተለያዩ ሪፎርም ስራዎች የተሰሩ ሲሆን በዋነኛነት ራሱን የቻለ የሸሪያ compliant financial service ለብቻ እንዲደራጁ በመፍቀድ የተጀመረው ስራ የህዝቡን የዘመናት ጥያቄ ለመመለስ፣ የህዝቡን መብት ለማረጋገጥ፣ ከኢኮኖሚ ተጠቃሚነት በተጨማሪ የመብት ጉዳይም ስለሆነ በዚህ ረገድ የተገኘው ውጤት እጅግ አበረታች ነው። የ interest free ባንክ ወይም ሸሪያ compliant ባንክ ወይም የ Islamic መርህን ተከትሎ የተቋቋሙት ባንኮች በአሁኑ ጊዜ አራት ደርሰዋል። ዘምዘም ባንክ፣ ሂጅራ ባንክ፣ ሸቤሌ ባንክ፣ አሁን ደግሞ አራተኛው ራሚስ ባንክ ተቋቁመዋል ማለት ነው። ይሄም የህዝቡን የፋይናንስ አገልግሎት ተቋማትን ባለቤት ለመሆን፣ ለብቻ ከተደራጁ የፋይናንስ አገልግሎቶችም አገልግሎት ማግኘት እንዲችሉ፣ በ conventional ባንኮች ውስጥ ካለው አገልግሎት በተጨማሪ የተጀመረው ስራ ሪፎርማችን የህዝቡን ጥያቄ ከመመለስ ረገድ ከፍተኛ ውጤት እያስመዘገበ ያለ መሆኑ የሚያረጋግጥ ነው ማለት ነው። ስለዚህ የራሚስ ባንክ ያቋቋማችሁ ባለአክሲዮኖች፣ ይህንን ጥረት በአመራርነት ያስተባበራችሁ በሙሉ እንኳን ለዛሬው ታሪካዊ የመክፈቻ ስነ ስርዓት አደረሳችሁ እላለሁ። የራሚስ ባንክ ብዙ ህዝቦችን የሚያስተሳስር ባንክ ነው። ይሄ ባንክ በቀጣይ ተገቢውን ጥረት ካደረገ በኢትዮጵያ ብቻ ሳይሆን እንደ ሌሎች ከሌሎች ባንኮች ጋር በመሆን በምስራቅ አፍሪካ ኢኮኖሚ በማስተሳሰር የምስራቅ አፍሪካ ህዝቦችንም ለማስተሳሰር አቅም ያለው ስለሆነ በቀጣይ አቅማችሁን አሳድጋችሁ ከሌሎች ባንኮች ጋር በመቀናጀት በቀጣይ የአገራዊ ባንክ ብቻ ሳይሆን በቀጠናው ከፍተኛ አገልግሎት የሚሰጥ ባንክ እንድትሆኑ አደራ ለማለት እፈልጋለሁ። ከዚህ በተጨማሪ የባንኪንግ ዘርፍ መንግስት ለውጭ ኢንቨስትመንት ለውጭ ኩባንያዎች እንዲገቡና ተወዳዳሪነት እንዲኖር ፖሊሲ ወስነዋል። ዝርዝር የደንብ ወይም አዋጅ የተዘጋጀ ይገኛል በብሔራዊ ባንክ። ይሄ አዋጅም በፓርላማ ከጸደቀ በኋላ ተግባራዊ የሚሆን ይሆናል። ስለዚህ ይሄ በሚሆንበት ጊዜ በኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ባንኮች ከሌሎች የውጭ ባንኮች ጋር ውድድር ውስጥ የሚገቡበት ሁኔታ ይፈጠራል ማለት ነው። ስለዚህ እንደ ራሚስ ባንክ አይነት ያላችሁ አዲስ የተቋቋማችሁም ነባር ባንኮችም ጭምር አቅማችሁን በከፍተኛ ደረጃ በማሳደግ ለተወዳዳሪነት ራሳችሁን ማዘጋጀት አለባችሁ እላለሁ። በተለይ ለወደፊት ከተወሰኑ ዓመታት በኋላ የባንክ ለማቋቋም ያለው criteria እየሰፋ እየጠነከረ መሄድ መሆኑ ይታወቃል። ስለዚህ አቅማችሁን በከፍተኛ ደረጃ የማስፋት ከሌሎች ተመሳሳይ ዓላማ ካላቸው ባንኮች ጋር በጥምረት ለመስራት ከውጭ ኢንቨስትመንትም ጋር ጭምር ለመቀናጀት ከወዲሁ ራሳችሁን አዘጋጅታችሁ አጠናክራችሁ መስራት አለባችሁ እላለሁ። እንዲሁም የባንኪንግ ዘርፍ branch ከማቋቋምና ከማስፋት በተጨማሪ የ online banking አገልግሎት ወይም digital banking የምንለው ወይም mobile banking የምንለውን service አጠናክሮ መስጠትም የዚህ ዋነኛ ዓላማ አካል መሆን አለበት። ስለዚህ በአሁኑ ጊዜ ካሉት conventional ባንኮች የተሰጡ ካሉ ሸሪያ compliant financial አገልግሎት በተጨማሪ የሰጡ ያሉት የሸሪያ compliant financial institution አንደኛ የባለቤትነት መብት ያረጋገጠ ነው። ሁለተኛ የሸሪያ compliant financial service ን በማስፋት ረገድ ከፍተኛ ሚና እየተጫወታችሁ ነው የምትገኙት። ስለዚህ ይህንን አገልግሎት የበለጠ አጠናክራችሁ ለዘመናት ከዚህ አገልግሎት ተነፍጎ የነበረው ህዝብ የተሻለ የኢኮኖሚ ተሳትፎና ተጠቃሚነት እንዲኖረው ለማድረግ ትልቅ ኃላፊነት ስላለባችሁ የ financial inclusion ኣችንን ለማስፋት የበለጠ መስራት እንዳለባችሁ አደራ ለማለት እፈልጋለሁ። ከዚህ በተጨማሪ አገራችን ከብዙ አገሮች ጋር እንጎራበታለን። በንግድ እና በሎጂስቲክስ ሰንሰለት ከብዙ ጎረቤቶች ጋር ስለምንገናኝ የባንኪንግ አገልግሎት የዚሁ አካል መሆን ስላለበት አገር ውስጥ ብቻ ሳይሆን አይናችሁን ወደ ጎረቤት ሀገርም ጭምር በማስፋት በጎረቤት ሀገሮቻችንም አገልግሎት መስጠት የምትችሉበትን አቅም እንድትደርሱ አደራ ለማለት እፈልጋለሁ። ባንኩን ላቋቋማችሁ ይሄን ላስተባበራችሁ በጠቅላላ እንኳን ደስ አላችሁ እላለሁ። በጋ ገመደን በጋት ኩፈራህደን ማህሰንዲን የዕለቱ የክብር እንግዳን ያቀረብነው ምስጋና በቂ አይደለም። በታላቅ አክብሮት እንድታመሰግኑኝ በድጋሚ እጠይቃለሁ። በመቀጠል የብሔራዊ ባንክ ምክትል ገዢ አቶ ሰለሞን ደስታ መልእክት እንዲያስተላልፉልን ጋብዛለሁ። አመሰግናለሁ። ክቡር አቶ አህመድ ሽዴ የገንዘብ ሚኒስትርና የፋይናንስ አካታችነት ብሔራዊ የፋይናንስ አካታችነት ምክር ቤት ሰብሳቢ፣ ክብርት ወይዘሮ ጫልቱ ሳኒ የከተማና መሰረተ ልማት ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ ከድር ጆሃር የድሬዳዋ ከተማ ከንቲባ፣ ክቡር ሼህ ሀጂ ኢብራሂም ቱፋ የኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ምክር ቤት ፕሬዝዳንት፣ ክቡር አቶ ደበሌ ቃበታ የጉምሩክ ኮሚሽን ኮሚሽነር፣ የተከበራችሁ የመንግስት ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት መሪዎች፣ የተከበራችሁ የራሚስ ባንክ የቦርድ አባላት፣ ማኔጅመንትና ባለ አክሲዮኖች፣ የተከበራችሁ የፋይናንስ ዘርፍ ኃላፊዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ራሚስ ባንክ ከዚህ በፊትም በክቡር ሚኒስትሩም በሌሎቹም ሲጠቀስ እንደነበረው ከብዙ ውጣ ውረድ በኋላ ዛሬ ስራ መጀመር በማብሰሩ በኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ ስም እንዲሁም በራሴ ስም እንኳን ደስ ያላችሁ ለማለት እወዳለሁ። Baga gammaddan. ይህ ባንክ በሀገራችን በቅርብ ጊዜ ውስጥ ከተቋቋሙ ሙሉ ለሙሉ ከወለድ ነፃ ከሆኑ ባንኮች ውስጥ ቅድምም ተጠቅሷል አራተኛው ባንክ በመሆኑ የባንኩ አደራጆች፣ የባንኩ የቦርድ አባላት እንዲሁም የባንኩ ባለ አክሲዮኖች በድጋሚ እንኳን ደስ ያላችሁ ለማለት እወዳለሁ። እንደሚታወቀው ባለፉት 5 ዓመታት ቅድምም ሲጠቀስ እንደነበረው በሀገራችን በርካታ የኢኮኖሚ ሪፎርሞች ሲከናወኑ የነበረ ሲሆን የሪፎርም ስራዎቹ አሁንም እየተከናወኑ ይገኛሉ። የዚህ የኢኮኖሚ ሪፎርም አንዱና ዋነኛው ሊባል የሚችለው በሀገራችን ሙሉ በሙሉ ከወለድ ነፃ የሆኑ ባንኮች እንዲመሰረቱ ያስቻለው ነው። ከወለድ ነፃ የሆኑ ባንኮች ከተቋቋሙ ወይንም በአዋጁ ከተሻሻለ በኋላ ያሉበትን ደረጃ መጥቀሱ አስፈላጊ መስሎ ታየኝ። ሙሉ በሙሉ ከወለድ ነፃ አገልግሎት የሚሰጡ ተቋማት 6 ደርሰዋል። ቅድም የተጠቀሱት 4ቱ ብቻ ስለሆኑ ከስድስቱ ውስጥ 4ቱ ባንኮች ናቸው። 4ቱ ደግሞ የአነስተኛ ፋይናንስ ተቋማት ናቸው። ስለዚህ በአጠቃላይ ወደ 6 ደርሰዋል ማለት እንችላለን። ከዚህ ውጪ በመስኮት አገልግሎት መስኮት ሲባልም ራሳቸውን የቻሉ ቅርንጫፎች እንዲንቀሳቀሱ እንዲሰሩ ተፈቅዶላቸዋል። ስለዚህ እነሱንም በማካተት ከወለድ ነፃ የመስኮት አገልግሎት የሚሰጡ ተቋማት በአጠቃላይ 21 ደርሰዋል። ከ21 ውስጥ 12ቱ ባንኮች ሲሆኑ 5ቱ ደግሞ የአነስተኛ ፋይናንስ ተቋማት ናቸው። እንዲሁም 4 የኢንሹራንስ ኩባንያዎች አሉ ማለት ነው። እስካሁን የተሰበሰበው ከወለድ ነፃ ተቀማጭ ብር 171 ቢሊዮን ደርሷል። የዚህ የአስቀማጮች ሂሳብ ቁጥር ደግሞ ሲቆጠር 15.6 ሚሊዮን ደርሷል። ከዚህ ውስጥ ግን በብድር መልክ በፋይናንስ ለተበዳሪዎች የተላለፈው ገንዘብ ቁጥር ብዙ አይደለም። ወደ 68.63 ቢሊዮን ብር አካባቢ ነው የሚሆነው እና የተበዳሪዎቹን ቁጥር ደግሞ እንደምታውቁት የተበዳሪዎች ቁጥር ኢትዮጵያ ውስጥ በጣም ዝቅተኛ ነው። ከወለድ ነፃ ተበዳሪዎችም ወደ 39962 ደርሰዋል ማለት ነው። ከዚህም ውጪ ታካፉል ወይንም ደግሞ ከወለድ ነፃ የመድን አገልግሎት ሲታይ ደግሞ በፕሪሚየም መልክ በአረቦን መልክ የተሰበሰበው gross premium ኡ ወደ ብር 48.4141 ሚሊዮን ደርሷል። ደግሞአለው ብር 48.41 ሚሊዮን ደርሷል። ስለዚህ የመድን ዘርፍም በዚሁ ረገድ እየተንቀሳቀሰ ነው ማለት ይቻላል። በጥቂት ዓመታት ውስጥ የተገኘው ውጤት ቅድም ክቡር ሚኒስትሩ እንደጠቀሱት በጣም ከፍተኛ ነው። ነገር ግን ተቀማጩን ከፋይናንስ ስናይ ከፋይናንስ በእጅጉ ይበልጣል። ለምሳሌ በብድር በፋይናንስ መልክ የተላለፈው በተቀማጭ መልክ ከተሰበሰበው 40% ያክል ነው። ስለዚህ 40% ብቻ ሲሰጥ 60% አሁንም በፋይናንስ መልክ ያልቀረበ መሆኑን እናያለን። ከአገልግሎት ተጠቃሚዎች አንፃር ተደራሽነቱ ገና ብዙ ይቀረዋል ማለት ነው። በፋይናንስ ዕውቀት በደንበኞች ጥበቃና በህግ ማዕቀፍ ዙሪያ ተጨማሪ ስራ ይጠይቀናል፣ እየሰራንም ነው። የፋይናንስ አማራጮችን በማስጠናት ስራ ላይ ማዋል ግን ያስፈልጋል። በተለይም አንዳንድ ጊዜ የህግ ማዕቀፍ የለም በሚል የሚነሱ ነገሮች አሉ። ልክ ነው፣ ህግ ማዕቀፍ ላይ እየሰራን ነው። በተለይም በገንዘብ ፖሊሲ instrument ኦች አካባቢ ክፍተቶች አሉ። የተወሰኑ ብድር ከመበደር ከሱኩክ ከመሳሰሉ ነገሮች ጋር የሚቀሩ instrument ኦች አሉ። እዚያ ላይ ብሔራዊ ባንክ ስራ ጀምሯል፣ እየሰራን ነው። ነገር ግን በአብዛኛው ያለ ህግ ማዕቀፍ በቀጥታ አጥንተን ፓይለት ተደርጎ አገልግሎቱ ወደ ስራ የሚገባበትን ሁኔታ እያመቻቸን ነው። ይሄም Regulatory sandbox ይባላል። የህግ ማዕቀፍ የለምና ስራ ላይ አታውሉም ይሄንን አገልግሎት የሚባል ነገር ወደፊት እያከተመ ነው የሚመጣው። ስለዚህ አጥንታችሁ ትመጣላችሁ፣ ፓይለት እናደርገዋለን፣ ወደ ስራ እንድትገቡ ያንን እየሰራን ነው ማለት ነው። ክቡራትና ክቡራን፣ ዋነኛው ሁላችሁም እንደምታውቁት በሀገራችን የፋይናንስ ተደራሽነቱ አሁንም በዝቅተኛ ደረጃ ነው። ያው ክቡር ሰብሳቢው እዚህ ስላሉ በሀገራችን የተለያዩ አካባቢዎች የሚኖሩ የማህበረሰባችን ክፍሎች አሁንም የባንክ አገልግሎት ተጠቃሚ አይደሉም ወይንም በበቂ ሁኔታ እየተጠቀሙ አይደሉም። በሀገራችን የሚገኙ ባንኮች ከቅርብ ጊዜ ወዲህ ቁጥራቸው የጨመረ ነው። ወደ 31 አካባቢ ደርሰዋል አሁን። ቢሆንም ከሌሎች ሀገሮች አንፃር ሲታይ በብዛትም ሆነ በአቅም ደረጃ በአንጻራዊነቱ ዝቅተኛ ሊባል የሚችል ነው። የባንኮቹን ቁጥርና አቅማቸውንም ማሳደግ ባለፉት ጥቂት ዓመታት ከፍተኛ ትኩረት ተሰጥቶት ሲሰራ የቆየና አሁንም የሚቀጥል ተግባራችን ነው። ከዚህ አንፃር በሀገራችን ያለውን የፋይናንስ ተደራሽነት ለማሳደግ የወለድ ነፃ ባንኮችን ማሳደግ አንዱና ዋነኛው አማራጭ ተደርጎ ሲሰራ ቆይቷል። ይህ ባንክ ዛሬ ስራውን ጀምሮ በተለያዩ የሀገሪቱ ክፍሎች ቅርንጫፎቹን በመክፈት የፋይናንስ ተደራሽነትን ስኬታማ ለማድረግ በሀገር ደረጃ እየተከናወኑ ያሉ ስራዎችን በማገዝ ባንኩ የበኩሉን ድርሻ እንደሚወጣ ተስፋ አደርጋለሁ። በእምነታቸው ምክንያት ከባንክ አገልግሎት ራሳቸውን አርቀው የነበሩ የማህበረሰባችን ክፍሎች በዚህ ባንክ የተለያዩ የባንክ አገልግሎቶችን የሚያገኙበት ይሆናል። ራሚስ ባንክ የእስልምና እምነት ተከታይ የሆኑ ዜጎቻችንን ብቻ የሚጠቀሙበት ባንክ ብቻ ሳይሆን ለሌላ እምነት ተከታዮችም ጭምር የሚሆን አገልግሎት የሚሰጥ ባንክ በመሆኑ መላው የሀገራችን ሕዝቦች ባንኩ የእስልምና እምነት ተከታይ ለሆኑም ላልሆኑም ዜጎቻችን አገልግሎት የሚሰጥ ባንክ መሆኑን ከግንዛቤ በማስገባት የባንኩን እንቅስቃሴ በመደገፍ ሁሉም የባንኩን ድርሻ እንደሚወጣ የበኩሉን ድርሻ እንደሚወጣ እምነቴ የጸና ነው። በሀገራችን የተጀመረውንና የቀጠለውን ዘርፈ ብዙ የኢኮኖሚ ማሻሻያ ተከትሎ የባንኩ ዘርፍ ለውጪ ባንኮች በተወሰነ ደረጃ ክፍት እንዲሆን ተወስኖ ለተግባራዊነቱ አስፈላጊ የሆኑ ቅድመ ሁኔታዎች እየተጠናቀቁ ይገኛሉ። ቅድምም በክቡር ገዢው በክቡር ሚኒስትሩ ተጠቅሷል። በመሆኑም ዘርፉ ከፍተኛ ወደሆነ ውድድር እየገባ ስለሆነ ባንኮቻችን ተወዳዳሪና ብቁ ለመሆን በቴክኖሎጂ፣ በሰው ኃይል፣ በካፒታልና በሌሎችም ዘርፎች አቅማቸውን ከወዲሁ ማጎልበትና ዝግጅት ማድረግ ይጠበቅባቸዋል። ራሚስ ባንክ የባንክ አገልግሎት የመስጠት ስራውን ዛሬ የሚጀምር ሲሆን ባንኩ በአጭር ጊዜ ውስጥ ትልቅና ተወዳዳሪ ባንክ እንደሚሆን ተስፋ አደርጋለሁ። ይህ ባንክ ከባለ አክሲዮኖቹና ከማህበረሰቡ ጠንካራ ድጋፍ ያለው ባንክ ስለሆነ ቅድምም በክቡር ሊቀመንበሩ ሲጠቀስ እንደነበረው ይህንን አበረታች ድጋፍ ይዞ በሀገሪቱ ከሚገኙ ትልልቅ ባንኮች ተርታ እንደሚሰለፍ ተስፋ እያደረግኩ ሁሉም ባለድርሻ አካላት ባንኩን ለማሳደግ ከፍተኛ ርብርብ እንደምታደርጉ የጸና እምነት አለኝ። የኢትዮጵያ ብሔራዊ ባንክ ባንኩን ወደ ተሻለ ደረጃ ለማድረስ የምታደርጉትን ማንኛውንም ጥረት ለማበረታታት አስፈላጊውን ድጋፍና እገዛ የሚያደርግላችሁ መሆኑን በዚሁ አጋጣሚ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። ፈጣሪ ኢትዮጵያን ይባርክ። ገለቶማ። Kanatti aansuudhaan pirezidaantii mana marii dhimmoota Islaamaa kabajamoo Sheek Hajji Ibrahim Tufaadha gara waltajjii afeerree dhaamsa akka dabarsan kan isaan afeerru ta'a. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هند درا مسلموني دلدلتوني. Jiraattonni hawaasonni Itoophiyaa akkasuma immoo hooggantoonni hojjettoonni baankii Raammis baga carraa kana argattan jechuu barbaada. Amaariffa xiqqoo jedhee itti deebi'an baay'eessu. Kanas hin baay'eessu sanillee hin baay'eessu. Yoo haasaawwanni haasaawwan baay'attuu fi irraa gabaabachuun gaarii waan ta'eef. Gammachuu baankiin Raammis banamuu irratti hedduu qalbiin nu dhukkubaa ture. Baankiin Raammis akkuma jedhan kana maqaan isaa Raammisi. Raammis kun maqaa lagaati. Maqaa bishaaniiti. Bishaan Raammis jedhamu lafa qabateeti hin ariifatu suuta yaa'a. Baankiin Raammis lafa qabee suuta itti qophaa'ee bifa amma arginu kanaan dhufuun isaa maqaa isaatiin wal fakkaata jechuudha. Rasuulli immoo waan jedhan sallallahu alaihi wasallam namni suuta deemu hin hongahu jedha. Si galeemi. Fiigan maleen kufan kufan maleen caphan jedha Oromoon ammoo. Suuta deemuun barbaachisa waan hunda keessatti iyyuu. Waan hunda keessatti. Kanaaf irruma deebi'ee baga gammaddan jecha gabaabsee wanti jedhuu barbaadu yoo jiraadhe maqaaf hojiin wal fakkaachuun dirqama. Hawaasa keenya bar baankii dhalarraa bilisaati kan isin jechaa jiru. Muraabahaa manaajara bira dhaqe. Muraabahaa falliqee koonoon jeen jennaan ሀጂ በእውነት ምን ይሄን ሙራባሃ የሚያስተምረኝ ሼኮች ፈልጌ እስካሁን የሚያስተምረኝ አላገኘሁትም አንጀታ። ያ ሳይሆን በተግባራዊ ሸሪዓን የተከተለ የሸሪዓን መርሆ የተከተለ ባንክ እንዲሆን እኛ እኔ እንደ ኢትዮጵያ እስልምና ጉዳዮች ጠቅላይ ምክር ቤት ተግቼ የምሰራ መሆኑን ከወዲሁ ሊያስረዳችሁ እፈልጋለሁ። መንግስትን ጠይቀናል፣ እንካችሁ ብሎናል። የመተግበሩ የኛ ፋንታ ነውና ስለዚህ ወደ ተግባር ለመግባት ዑለማዎቻችንም ስልጠና ያስፈልጋቸዋል። አማካሪ ቢላችሁ በዚህ ጎን ያስቀመጣችሁት ዑለማዎች ይኸው ሼህ አሚን ኢብሮ የመሰሉ የዓለም ዳዒ በቃ ይመሩታል፣ ምንም ችግር የለም ብዬ እኔ አምኜ ገባበታለሁ። ግን ሼህ አሚን ኢብሮ ብዙ ውስጥ ገብቶ የሚያውቁት ነገር ላይኖር ይችላል። በዚህ መልክ አንሄድም። አማካሪ ቦርድ ማለት የሸሪዓ ቦርድ ብላችሁ የምትጠሩት ስሙ ስራም እንደዛ አይደለም። ከነስሙ ነው የሚጀምረው። ረቃበተ ሸሪዓ ነው የሚባለው። የሸሪዓ የበላይ ተቆጣጣሪ ነው እንደ ሸሪዓ አጠራር። ያ መተግበር አለበት። ዑለማዎቻችንም በቂ ትምህርት ማለት ስልጠና እንዲወስዱ እናንተ የባንክ መሪዎችም እንድትወስዱ በእውቀት ላይ የተመሰረተ የባንክ መሪዎች እንድትሆኑ እንመኛለን። ኢንሻአላህ ትተገብራላችሁ ብዬ አምናለሁኝና በስተመጨረሻ ላይ ለብሔራዊ ባንክ መልእክት አለኝ። እኔ ስጀምር ያው ማዕረጋችሁንም ስማችሁ ኃላፊነታችሁንም ስልጣናችሁንም አለፍኩኝ፣ ይቅርታ አድርጉልኝ። ለምን ብትሉ ያንን ሰው ከመቁጠር ፋንታ አንዲት መልእክት አላስተላልፍም ወይ በሚል አንጻር ነው እንጂ ነቃት እንዳልሆነ እንድትረዱልኝ። የባንኩ የበላይ መሪ እኔ ነኝ። ስሜ ክቡር አህመድ ሺዴ በእኔ እንደጀመረ ሌሎቹም ብትጀምሩ ጥሩ ነበር። ለምን ብትሉ እስላሚክ ባንክ ነውና እስላምም እንደ ኢትዮጵያ የምመራ እኔ ነኝና ሌላ ባንክ ቢሆን እኔ አልመጣም ጭራሹንም። ለወደፊትም ይሄ መታወቅ አለበት። የሪባ ባንክ ቢሆን እኔ አልመጣም። የኔ ባንክ ነው ብዬ እኔ የምመራው ባንክ ነው ብዬ ስለመጣሁኝ እኔ ስል ሐጂ ኢብራሂም አይደለም፣ እንደዛ ካያችሁ ስህተት ነው። ተቋሙን ነው የምለው እኔ። ኢትዮጵያ እስልምና ጉዳይ ጠቅላይ ምክር ቤት ግማሽ ኢትዮጵያን የሚወክል አካል ነውና ይህን በደንብ መረዳት አለባቸው። ለወደፊትም ራስን ከመዋረድ የበለጠ ውርደት የለም ይባላል። ራስን ከመዋረድ የበለጠ ውርደት የለም ነው። እኔ መብቴን ካላስጠበቅኩኝ ማን እንዲያስጠብቅልኝ ነው? አላበዛምና ብሔራዊ ባንክ ብዬ ነው ያቆምኩኝ። ብሔራዊ ባንክ ላይ የምንፈልገው ክቡር አቶ አህመድ ሺዴ ከዚህ በፊት በደንብ ወላሂ ደስ የሚያሰኘኝን ንግግር ተናግሮ ከኔ ጥያቄ ተነስቶ ሁሉንም መልስ የመለሰ ይመስለኛል። ዛሬ ባይደግሙም ያው ብሔራዊ ባንክ ምክትል ገዢ እዚህ ስላሉ እስላሚክ ባንክ ከተባለ እስኪ ውጭ ሀገር ከኛ በፊት 70 ዓመት፣ 60 ዓመት፣ 50 ዓመት የሰሩትን ፎርም እንውሰድ። ምንም ችግር የለም። አሰራራቸው እንዴት ነው? አካሄዳቸው እንዴት ነው? እስላሚክ ባንክ ይባላል እንጂ ትንሽ የተቆለፈበትን መንገድ አለሁኝ እኔ። ሙሻረካ አልተፈቀደላቸውም። ሙዳረባ አልተፈቀደላቸውም። ሰላማ አልተፈቀደላቸውም። ቆጥሬ አላቅም። ሙኻጠራ አልተፈቀደላቸውም። መዓት ነው። ሙዓመላ ላይ ባንኮች ላይ እኛ የውጭ ባንክም ጎብኝተናል፣ በስርዓትም አይተናል። ሰፋ አድርጎ በአራቱም ማዕዘን እየሰሩ ነው። ግድ የለም ተው። በዚች ብቻ ካልሄዳችሁ አያዋጣችሁም ብላችሁ ከቆለፋችሁ እንዳሞ እሱንም ሌላ ጥያቄ ልናመጣ ነውና እንዴት ነው? ስለዚህ ሸሪዓ የሚፈቅደውን ሁሉ እንዲሰሩ እንድትፈቅዱልን ሙሉ ለሙሉ እንዲሆን በራሴና በኢትዮጵያ እስልምና ጉዳይ ጠቅላይ ምክር ቤት ስም እጠይቃለሁ። አልተነጋገርንም እንጂ እሳቸው ከኔ በኋላ መናገር ነበረባቸው እቺን መልስ ለመመለስ እንዲችሉ። ያላ መመካከር ያላ መነጋገር አደጋ ነውና ለወደፊት እየተመካከርን እንድንሄድ ማንኛውም ነገር በምክክር እንጨርሳለን አደራ እያልኩኝ አላበዛም። እዚሁ ላይ ለማቆም እገደላለሁ። ብሔራዊ ባንክ ብራችን እኔ ድሮ የሰማሁት ከ100 ምናምን ቢሊዮን ነው፣ 170 ቢሊዮን እንደተከማቸና ከሱ ውስጥ የተወሰነ ብቻ ተበድሮ ሌላው ተከማችቶ ቁጭ እንዳለ ለምን ቁጭ ስልኮ ብራችን ምንም አያተርፍም እንከስራለን እንጂ። እባካችሁ ሁላችንም ብር እንፈልጋለን፣ የምንቀበልበት መንገድ መመሪያ እንፈልጋለን። ባንኮች ደግሞ ህዝባችን ስልጠና እንድትሰጡ ወርዳችሁ አጠቃቀም አላወቁም። ክብርት ዶክተር የዘምዘም ፕሬዝዳንት ፊት ለፊቴ ትታየኛለች። የመጀመሪያ ፈርቀዳጅ ናትና ስልጠና ለህዝቦቻችን አጠቃቀሙን እንድታስተምሩና ደግሞ አሰር አርግታችሁ መግባ እንዳታሳጡ ሳይሆን ለህዝባችን ከፈት አርግታችሁ የጠማ ህዝባችን እንድጠቀምበት በዚህ አጋጣሚ አደራራለሁ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس هذا بروتوكولا في خبجا وهي لكاو الدم بيخو نلكا وجئ دوغورورا dhiisuu irra wayya waan naa ta'eef dhiifama naa godha. Waa hunda dura hawaasni keenya kaabaa fi kibba bahaa fi dhihaa ka jirtan hundi baga ilmoo arra dhalatte ta maqaan siidhaa Raammis jedhamtu ilmoo arra dhalatte kana guyyaa isiin ulmaa baatu, guyyaa isiin araasii baatu waan jedhu tokko hin jiru. Baga guyyaa isiin ulmaa baatu kanaan baga rabbi isiin ga'e jechuu barbaada. Guyyaan har'aa dhugatti warra har'a jiruuf haasawa, warra boru dhufuuf seenaadha. Akkasi qabadhaa, dubbii fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhan. Guyyaan har'aa warra har'a haasawuuf haasawa, warra immoo nu booda dhufuuf seenaadha. Warri har'a jiru seena galmeesse, hawaasni har'a jiru gubbarraa hamma jalatti seena galmeesse. Mootummaan Itoophiyaa warri carraa kana banelleen seenaa galmeesse. Hawaasni waan kanatti hojjetelleen seenaa galmeesse. Ilmaan keenya seenaa tana qara'uu ta'an jechuudha. Kanaafuu baga gammaddan, baga guyyaa kanaan isin ga'e jechuu barbaada. Ministeerri keenya reefuu obbo Ahmad Shidee waan garaa keessa na jiru guyyaa baankiin dhaabbatu qofa osoo hin ta'in dorgommii keessa akka seenne warra biyya keessaa qofaami ka alaatillee dorgomuu akka deemnu waan na keessa jiru tuqan gammachuu har'aa qofaami. Fuula dura wanni nuti har'a qabannee deemnu horii horuu qofaami. Seestama haarawa kadhalarraa qulqullii karaa kanaan namni hojjetee ni hora jechuu barsiisuu keessa jira. Fashalli bakka kanan nu qunnamu fashala maallaqa dhabuu qofaami. Fashala seestamni kun hojiif hin mijaa'u ji'u hundaatu nu qunnamuu ta'a jechuudha. Naggaadeen har'a mana kana wajji hojjettu Raammis wajji baankiilee biroo ta shari'aadhaan hojjettu wajji hojjettu hundi wanni naggaadeen tun beekuu qabdu tirfii argachuu qofa osoo hin tahin horii isaaniitiin seestamni dhalarraa walabaa kun akka lafa qabatu jiddumaanuu seestamni hormaataa ka shari'aa akka lafa qabatu dalagu jirtan malee tirfii argatuu qofaami. Horiin har'a kana dalage sawaaba rabbiirraatti argatan. Li'annahu shari'aa hojjetan. Fokkinni karaa kanaan dhufu fokkina islaamummaa tahaa beeku. Milkiin karaa kanaan dhufu milkii akka itti horan shari'aan islaamaa lafa keeyse san milkii san taha jechuudha. Kanaafuu naggaadonni waan isinii dhaamu ilmaan kiyya obboleeyyan kiyya naggaadonni. Ammallee carraan baankiin kun fuula dura deemu ammallee isin harka jirti. Wajji hojjedha, baankii bira dhufa, seenaa baha, waan qabdan wajji naggada barsiisa. Baankuma tanaa utuu hojjetus barsiisa. Namoonni ulamaa'ii taatan, daa'ii taatan, gammachuu baankiin nuu hayyamamte jechuu qofa gammaduun hiikaan qabu beekaa. Akkana laalutti waanuma argame qofa gammaduun guyyuu kanuma dhaadheessuun hiikaan qabu. Hiikaan waan sanitti hojjennee baankii tana wajji dhaabbannee baankii nu fakkaattu waan taateef, namni sheekha islaamaa ta'e bakki si fakkaattu as, baankii tana fakkaattu si fakkaata. Namuu bakka isa fakkaattu qaba. Namuu bakka isa fakkaattu qaba. Ani dogoggorullee hin fedhu. Lammittillee kijibuun fedhu. Bakkiti sheekha islaamaa, daa'ii islaamaa fakkaattu, bakki suuransaa itti maxxanfamuu qabdu, bakki footonsaa fuula duraa mul'attuu qabdu, baankii dhalarraa walaba ta shari'aa bu'ura godhatte qofa, san qofa. Miskiina wallahi. Wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaati jedhe. Wal sossobullee feenu hin sossobnullee, hin sossobnullee. Amma dura hawaasni kiyya rakkoo keessa ture. Ana faadha ka dhaabbatee ribaan haraama jedhee irratti harramsaa ture tokko ana. Har'a immoo walaa talbisu alhaqqa bilbaaxil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamuun. Har'a immoo suuraa tiyya bakka hunda maxxansee baankiilee amma duran qulqullaawin footoochi kaa'ellee ummata kiyya gowwoomsullee hin barbaadu ani. Baankiin karaa shari'aatiin hojjanna jettu hundi hojjetuu mirga qaba. Ammoo akka pirezidaantiin keenya jedhan seera shari'aa guutuun dirqama. Kanaafuu baankiin raammis yoggaa jennu layni raammis laga xixiqqaa hedduu fudhateet raammis ta'e malee kophaa raammis hin ta'an. Laga xixiqqaa itti yaa'ee maaganni xiqqaa layni xiqqaa yaa'ee raammis godhe. Baankiin tun hawaasni adda addaa irraa hirmaatee yaadatti gumaachee waan qabutti gumaachuudhaan baankii raammis taati malee yookaan baankii raabsaa taati. Miskiina wallahi. Amma sii gala. Nuti raabsaan barbaadu. Raammis eega maqaa dhooyne. Layni hundi raammisitti yaa'ee laammis akka obaasuu barbaanne. Nama hundaaf banaan. Baddaan qabdu, gammoojjiin qabdu. Kaabaa fi kibban qabdu. Layni raammis akka gosa hin qabnetti baankiin tun gosa hin qabdu. Afaan Oromoo isiniif galaa qajeellotti. Namni hin galleefis akkanuma jechaa haa ta'u. Humaa rakkoon hin jiru inshaallah abshiru. Baankiin wanni jala muree isinii himuun akka nama tokkotti, akka boordii hoogganaa boordii shari'aatti himi. Miskiina wallaahi. Akka Amiin Ibrootti biizinasni gosa hin qabu. Naannoos hin qabu. Waan tokkos hin qabu. Nama akka seera ati itti hojjettu guute hunda wajji hojjeta. Namoonni muraasni tokko kadura walitti dhufee baankii tana dhaabe jihaa tokko taluun ni mala. Ammoo biizinasii ka jihaa tokkootiin namni rakkoo akkanaa asirraa qabdu amma odoo mana kanaa gadi hin baane qulqulleessitee ba'uu qabda. Baankiin rakkoo faayinaansii ta biyya keenya keessa jirtu guutuuf dhufnee Rabbi warra waan san guutu nu haa taasisu. Gaafa dhiifamallee naa godha, portokoolatti illee guddanne ani yoon cabsellee umaatii miidhu. Baankiin tun bismilla jettee guyyaa eegalamte. Nuti Kaabaa Masjidul Haraam Kaabatti fuula deebi'ee taa'u. Anillee ni jira carraasa. Maaliif haasawni reefu na dhiisellee hin beekne. Miskiina wallah. Namni waan kana qabatee na dhufee maqaa isaa kaasuu fedha. Dhiifama akkanaa gootan. Sheekh Jamaal Aliyyi nama yoo laalan dheeraadha. Yoo kitaaba laalanis kitaabni isaa dheeraadha. Naggadellee seenee dheeratu jira. Dura namni waan kana qabatee anattiin anaa Masjidul Haraam keessa taa'u nattiin dhufe Sheekh Jamal Aliyyiiti. Mee hoggu tokko Sheekh Jamal Aliyyi galatoomsadha. Silaa Amiinitu waa harkaa caccabse naan jedhan malee Jamaal san uf biratti as yaamuu fedhatu. Mee Sheekh Jamaal hoggu takka yoo as jiraate. Dafshi Sheekh Jamaal nama dheeralleedha hogga dhufu. Insha Allah kanaafuu faraqallee qabanii ammoo anaatu yaame eegan hoogganaa boordii shari'aa ta'e aangoon xiqqoon qabdu miskiina wallah aangootti fayyadachuun asumarraa ka'a aangootti fayyadadheetiin sheeka kana isin garsiisuu barbaade. Sheekh Jamaal dargaggeessa silaa asumaan olu taale waan rakkoon qabu. Sheeka namni kuni naggaadeesi baankii tana dhiifama wajji baankii tana namni jalqabarraa aliif jedhee jala wareegame nama kana duuba. Namni galata nama ufii hin beekne galata tokkollee hin beeku beeku. Isallee Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Isinillee warri har'a as jirtan galatooma qaamni dhimmi ilaalchisu. Akka itti aanaan hoogganaa baankii Itoophiyaa reefu jedhetti qaamni dhimmi ilaalchisu hundi akka baankii kana wajji dhaabbatan dhaamsa dabarsa. Leenjii ammoo leenjii ga'umsa ulamaa'iidha. Ulamaa'onni nu wajji jiranii tareefu Sheekh Hajjiin dhaaman. Insha Allah akka mee haanuma taatu tafaa'ulaaf lukkuun hulaa gajjetti jedhan daaqoon silaa manan dhaqqabdu beeku. Hoggo hulaa seentu moo gajjettee seenti jedhan diriirteen seentu tafaa'ulumaa fi akka nama shari'aa boordii mana kanaa hoogganutti durri nama leenjii kennuu nuyi insha Allah. Sheekotiin as jirti qindeessuu qofa wani nurra jiru durri nama waan san fudhatu nu taha insha Allah. Beekumsa dhaamsa reefu Sheekh Hajjiin jaan haa obbo ministeerri Sheekh Ahmad Shidee jedhanis walumaanuu qabannee dura nuutu qabaa waliin taanee wajjiin taanee waliif taanee baankii haa guddifnuun dhaamsa kiyya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. ክቡር ሼህ አሚን ኢብሮ ድንቅ ንግግራቸውን ተናግረውልናል። የሚገርመው ነገር እሳቸው መጀመሪያ ሸኝተን እዛ ተቀበሉልን እባካችሁ። እሳቸው ትልቅ አስተማሪ ናቸው። አካውንት ከፍቻለሁ ክፍሉ ይላል። Akkaawuntii banatanii jiranii isinis banadhaa jechuu isaaniiti. Mee hangi banattan harka ol qabaa, duuka keessan ol qabaa. Mee warri hin banatin waa maashaallah irra guddaan banattanii jirtanii hangi haftaniis boodan sheenawinaa yeroo hin qabdanii ammumaan tana guutaati banadhaa. Haa ta'u garuu namoonni muraasni dhimma kana if boodan deebinu baankiin kun hundaa'uu qaba ejjennoo jiru qabachuudhaan irratti cichanii mana manatti hulaa daddawanii bizinesni kun akka as ga'u galiin baankii hundeessuudhaaf barbaachisu akka argamu namoota shoora guddaa gumaachan keessaa Sheekh Jamaal Aliyyii isaan tokkooti. Mee hamilee guddaa naa kennaa fi haasawaa isaa gabaabaa dhaamsa isaanii akka armaan gadii kanatti akka nuuf dhiyeessan isaan afeerra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سألين ديرتي جرتي نمني لين ددبي جرا. جلديساتو در بقولو سامو فانا مباديات يكما بقولو سيني سامو اغلتي tokko hubni ija bu'ee jaal aboo hubaa ija na bu'ee ija na fuudhii jennaan ijuma isaa guutuu keessaa fuudhee harkarra kaayee fi atummaan huba keessa barbaaddadhu jee jaan. Yeroon jarjara waan taateef gaafa ani nama baadiyyaa dhalatee baadiyyaa irraa dhufe hedduu manguddoo jalattiin guddadhee dur manguddoon hogguu makmaaktu akka jettee makmaaktu hora malee hin horanii horii malee hin tolanii jettee makmaakti. Ani ammoo magaalaa dhufee naggade hoggaan eegalee wanni hundi karaan baankii irra ba'u hoggaan arke baankii malee hin horanii. Baankuma sanuu tafii takka Raammis malee hin tolanii yaada jiruun dubbadhee ture jechuudha. Ammas akkumaan muhaadaraa gaaf tokko bakka takka dhaqatti maqmaaqsa tokko manguddoo wayirraa dhagee haadha qabaatu wayyaa isumaahuu qabaattuudha wayyaa jennaan manguddichi anammoo jijjiiree baankii qabaatu wayyaa isumaahuu ta dhalarraa bilisaa takka baankii Raammis takka Hijiraa takka Zamzam takka ammas baankii dhalarraa bilisaa ta'anneenii qabaachuu wayyaa jee jijjiiree jechuudha. Kanaaf gabaabdutti wanni jedhu fedhu waan takka uumuu yoggaa fedhan wanni waan san uumaniin ta duraa beekumsa ta lamadaa qabeenya qabeenyi waa hunda keessatti lafee duudaati ta sadaffaadhaa tokkummaadha. Wanni sadeen kun eega jiraate itti laffaanaan wanni hin ta'u jaan takka illee hin jirtu akka taatu baankiileen hundinuu gootee agarsiiftee jechuudha. Kanarratti dhaamsi gabaabaa waa lama qofan isinii dhaamuu barbaada. Baankii Raambisiifis ta'e baankiilee biraatiifis ta'e arabni hogguu maqmaaku dura kiju alfu dukkaan fi kaffi rahmaan ja dukkaanni humni tokko kaballaa rabbii keessaa umba'uu cufa rabbumaa hiraa fi baankiin biyya teenya akkuma reefu asitti dubbatametti amma 30 dabarte malee baankii muraasa turte amma gaa biyya teenyattis 30 dabarte dorgommii seente dorgommii tara keessatti baankiileen hundi harka wal qabanii wal gargaaranii dura habiyyaa walitti aanaa habiyyaa wal qabatanii haalaa dhufu san isaan saniin akka dorgomuu danda'anitti wal cinaa dhaabbachuu qabanii keessaa'u maqmaasa tokko jira afaan Oromootti ilmoon kan haati ol daddarbitu waan ifiin olu utaaltu seetii jaan baankiileen biyya teenyaa hundi akkuma jirtutti cufti siidhaatu ilmoo amma dhalatte jechuun ni danda'ama yoo baankii biyya biraatii wajji waliin madaalan. Kanaaf akka reefu isheen keenya Sheekh Amiin Ibroo dubbatetti ilma haaree amma dhalate ka maqaan isaa baankii Raammis jedhamu san ilmi hoggaa dhalate namni hundi ni jaalata hanga inni guddatee bakka gahee harkara nama furdatee nama dhaga'uu didutti namuu ni jaalata jalas deema. Amma akkuma jaalala qabdu sanitti jaalala san qabattee akka deemtu asumaanuu baankii Raammisiif dhaamsa kana dabarsuun barbaada. Lammaffaa irratti nama wayiitu hayyuu wayii akka jee baankii jechuun qawweedhaa je. Qawween yoo rasaasa qabaachuu baatte waan dhoytu baankii yoo maallaqa keessan keessa jiraachuu baate qawwee goggoytuu lafa teessu mana goggogaadhaa jechuudha. Qawwee ammas eenyutti akka kannitu addaan baafattee ilaallatta. Qawwee biiflee malee itti kanninu diinagdee hojiidhaan wal qabataadhaa jechuu beeknee ta dhuunfaatis ta walootis ta biyyaatis karaa barbaachisaa ta'e hundaan itti haa qabsoomnu hin jaa. Baankii Raammis ta uf beeytu ta wal beeytu ta uummanni sii beeku rabbi haa godhu hin jaa. Salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.